Laalimee bareedina diinii faayamtee baransaaruuddiini. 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 Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii baga nagaa taatanii. Wallaahi waggaa 2 fi ji'a 4 booda beeytii rabbii dhaabbannee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Baay'eetti gammadee. Waggaa 2 dura garuu gaafa dhaabbannu nama 4 taanee dhaabbannee, maannoo nama 3 taanee dhaabbannee. Har'a kaayaa aniif jaafilleen taatu dhaabbannee beeytii rabbii dhaynee, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Rabbii kenna kadhannee, du'aayii godhannee, asrii booda deemnee, magriib achumatti salaannee, ishaayii achumatti salaannee, toora sa'a 10tti gallee, yoo xiqqaate sa'aatii 7 moo 8 keessa teenne. Alhamdulillah, galanni rabbiif haa ga'u kan dachee bareedduu tana, dachee jaalatamtuu tana nu dhaabee. Rabbiin galanni isaaf haa ga'u. Osoo biyyan galinii, osoo mootuu nagaa qabnu, fayyaa guutuun rabbiin achitti nu deebise. Galanni rabbii kiyyaaf haa ga'u, alhamdulillah. Isinillee warra dhaabbatuu barbaadu rabbiin isin haa dhaabu, rabbiin isin haa keessuu isiniin jedha. Nama meeqa fageenya biyyaatirraa silaa kama dhaabbatuu hawwu, fageenya biyyaatirraa kabeeti rabbii osoo hawwu osoo hin dhaabbatinii gara akirallee deemu nama hedduutu jira. Rabbiin isin haa dhaabu, rabbiin isin haa fidu, bakka bareedduu dachii gaarii tana rabbiin isin haa dhaabu isiniin jedha. Obboleewwan kiyyaa, dhiifama, xiqqoo sagaleen kiyya sirriin jiru. Wallaahi maadire yoo achi gadi seennee sanuu zahmaan hin jiru. Beekuma bira xawaafne jechaanii fi jaafini homaa zahmaan hin jiru. Unoo akkanuma nama hoodee jira. Hajjaajjotiin ganaa hin seenne, ka seenanis madiinaa jiranii, warri umraaf dhufan immoo biyya biraatirraa gara biyya isaanii galanii, bakka yaanii sukkaanuma makkaa fi jiddarraa madiinarraa, yaanii arabumaa fi warra biyya arabaa suudii keessa jiru jecha, namni biyya alaarraa dhufe hin jiru. Na baay'ee namatti tola, das nama jedha, zahmaan hin jiru, dhiiban hin jiru. Kun akkuma argitanitti beeytima bira xawaafne. Even osoo hajaral aswadiin dhungatuu barbaadanii jecha kaluudha, baay'ee yaanii zahmaan qabu. Garuu daa'ima qabadhee waan jiruuf malee, osoo daa'ima harkaa qabaatu baadhee yookaan immoo nama daa'ima naa qabu jiraate, hajaral aswadiin dhungannee gala jechaadha. Wallaahi baay'ee das nama jedha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, galanni rabbii kiyyaaf haa ga'u. Asi maqaam Ibraahim fa'aa achitti seenee yeroo san viidiyoo waraabne malee biruma. Ammallee yoo salaata magriiba fi ishaayillee salaan asumatti kaabuma biratti salaannee, yaanii akkuma beekamu jalatti yaa'u dhiiruma salaataa ol seenee jecha, xiqqooma ol seenee asumatti salaanne isiniin jedha. Wallaahi namatti tola. Osoo rabbiin carraa akkanaa namaa kenne, yeroo akkanatti zahmaan hin jirre kana umraa nama hojii godhan qabatanii umraa godhanii bareeda. Ammas la warra makkaa malee warra jiddaa makkaa seenuun hin hayyamamuun dhorgama. Na baay'ee namatti tola, baay'ee gammadee maadri, wallaahi baay'ee gammadee. Durallee beeyti rabbii yaadee waggaa meeqa mulu an suudii keessa jiraadhee, yeroo jalqabaaf osoo achi hin dhaqin waggaa 2 ture malee, duraan waggaa waggaarraa ramadaana aslan osoo waggaan ga'in iyyuu deemnee umraa goona jecha obboleessa abbaa kiyyaa wajjin. Isaan gallaanini nama naan deemu waan hin qabneef, bakka waggaa 2 guutuu jecha, waggaa 2 fi ji'a meeqa, waggaa 2 fi ji'a 4tti deemne. Subhaanallah, baay'ee yaadne achi dhaquuf. Duraayyuu baay'ee hawwaa turre. Yaa'u namni yoo obboleeyyan abbaa kiyyaa kabirallee hafanii ma jiranii, yoo umraa na fidaa jettanii bakka hin jiraa mire, ima beellamanii yookaan maalima jedhanii yookaan maal jedhanii asuma achi na shawwadanii ofii deemanii ana hambisanii. Ani immoo kalaas umraa yeroo baay'ee godhe rabbiin narraa qeebalu, akkanumatti daa'ima qabadhee ziyaaraa godha jedhee, umrallee odoo jaafariin masjida Aishaa dhaqnee achi haramannee. Waliin dhufne rakkoon qabuu jedhanii, garuu ani natti hin tolle. Maaliif jennaan, umraa alhamdulillah yeroo baay'ee godhe, asumatti salaatee, rabbii kiyya kadhee, suuta tasgabbaa'ee taa'ee biyyallee waan galuuf, amma booda yoom asitti akka rabbiin na deebisu hin beeku waan ta'eef, silaa yoo lubbuun jiraadhee rabbiin mallaqa naaf kenne ni dhufa, yookaan immoo Itoophiyaa irraa umrallee hajjillee dhufuun ni jabaatti. Maaliif jennaan, birrii guddaa nama gaafata. Kanaafuu suutuma jedhee baqa salaatee, du'aayii godhee, rabbii kiyya kadhadhee, yaani baay'ee ulfaata wallaahi. Yoom mee ammarraa achi yoom deebi'atti, waggaa meeqan booda deebi'a, yookaan deebi'a moo osoo hin deebi'in gara fuula rabbii deema, baqa nama yaachisa. Bas garuu maal gootare, maal qaba jedhe wallaahi, osoo dhalattuma biyya kanaa ta'e, asuma dhaladhee, asuma guddadhee, asuma du'e. Maaliif jennaan, dhaquu dandeenya jecha, bakka yeroo hunda deemuu dandeenya. Garuu hin beeku. Kaa'uun nu amma asiin salaanne, karaa Baabisalamaa jedhamu lakkoofsa 19n seenne, achumatti salaanne jecha, bakkuma sanitti salaanne, achumaan deemne. Maaliif, yoo achi siine karaan baanu nu harkaa bade, deebinee argachuu hin dandeenyu jecha. Nu keessi bal'aa guddaa waan ta'eef, asii yoo baan immoo qaccatama gara mana hiriyaa tiyyaatti deemne jechaadha. Asumaan immoo namni Samiiraa Tuub hin beekne jirtan na fakkaanne, isilleen duraa YouTube irratti hojjetaa turte. Akkas isiniin jedha. Akkasitti nu keessummaa deemne, achumaan ziyaaraa deemne, achumaan beeytii rabbii dhayinee, wallaahi salaannee teennee, takkaa haganan teenne. Bakka yoo xiqqaate bar sa'aatii meeqa, sa'aatii yoo an deemu osoo magriiba nazaaniin xawaafa geesse, osoo magriiba nazaaniin xawaafee geesse, baqa rakaa lamaa salaatee taa'eetuma rabbiin osoo kadhadhu magriiba azaananii, magriiba illee achumatti salaatee taa'ee, shaayii eeggadhee, shaayii achuma salaatee, shaayii geessee, toora sa'a 10 achi akkasii addaan, bakka sa'a 10 walakkaa akkan, yoo xiqqaate sa'a 7 ol keessa taa'e. Yeroo jalqabaatiif akkana keessa taa'ee, Jaafaris haa galatooma, asumaan Jaafii kiyya galatoominaa guddadhu jedhaanii. Nan darare jecha, deemuuf akkas booyuu waan akkas akkasii nan rakkisne. Anuma wajjin taa'ee, anuma wajjin nagaanii teennee, haga an galutti tasgabbaa'etu mana eege. Subhaanallah, akkuma nama guddaatti isallee itti tolee, innillee gammadee, teenneetuma wajjin suuta gallee. Immoo osoo duwida ofirraa qabaa, xaaraan qabu malee, osoo xaaraa qabaadhe guyyaa hunda haga achi Makkaa keessa taa'e san torbaan tokko guyyaa hunda dhaqa. Garuu xaaraa waan hin qabneef guyyaa hunda dhaquu hin dandeenye. Kanaayyuu xaarfadhee geessee dhaqee, takka takka yoo ilaalu warri Makkaa jiran osoo Makkaa keessa taa'anii hin deemanii. Amma nu mana keenyarraa achi dhaquuf taaksiin birrii 10, birrii 10, birrii 20 jecha, lukalleen dhaquu hin danda'an waan daa'ima harkaa qabuuf malee. Amma osoo daa'ima harkaa qabaatu baadhe lukumaan deema jechaadha. Wallaahi baay'ee namatti tola. Yaanii yoo achi dhaqxan bakka hin jiraa miire, wallaahi namni dhaqee dhaabbatee hin beeka miira namatti dhaga'amu. Warra hin dhaabbatinis immoo rabbiin isin haa dhaabu. Rabbiin isin haa fiduu isiniin jedha. Wallaahi nama masjiida kanatti raka'aa takka salaatee ajiraa san guutuu argatu rabbiin isin haa godhu. Warra hajjis hin dhaabbatin rabbiin hajjii haa dhaabu. Warra umrallee hin dhaabbatin rabbiin umraa haa dhaabu. Kan biyyallee, kan biyya alallee. Amma Suudima kana keessa ta'ee nama meeqa osoo isaan mijjaatiin, osoo bakka san hin dhaabbatin biyyatti gala. Biyyatti galanii hajjii fi umraa dhaquun immoo baay'ee ulfaata. Akkas isiniin jedha. Rabbiin wallaahi isin haa dhaabu. Rabbiin haadhaaf abbaa keenyallee haa dhaabu. Dhiifama obboleewwan kiyya, sagaleen kiyya xiqqoo sirrii miti. Akkas isiniin jedha inshaallah. Qufalleen nan qabne immoo, qufalleen nan qabne. Tokko sirribaa ka'e, tokko immootu akkooteena, wallaahi rabbi itti araaramu, nu jalaa kiramanii. Baay'ee nama rifachiisa, baay'ee na rifachiise. Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Kanuma kanaa mala sagaleen na qucufatte hin beeku ani. Isiniin jedha obboleewwan kiyya, namni sagalee kiyya kan haga dhumaa dhageeffattanii, asumaan akkoo tiyyaa du'aa godhaa fi rahmata rabbii kadhadhaaf isiniin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa.